bari naga, bara bari naga, ala wari naga, wara fori naga, eri naga, eji naga, ala dalchi naga, ala kurmi naga, ala wari naga, or naga ya kawaki naga nugu, ulla naga, ulle bulla naga, waki robe ala tambaragu, lendo merkete okolegu, naga waki nugu, or naga ya katisa ule naga ya, disa ule naga, elema gadi naga, disa naga ya panega, naga ni olega, mijay, karra mijay, tana mijay, ejen. Harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee show yooyyaa nageen badhaadha. Nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakkuma isin jirtanitti sanaa qaqqabu jetti Qaanqee show. Sagantaa Qaanqee show torbanitti guyyaa tokko qabannee gama keessan dhufnu har'as keessummaa torban darbe waadaa isiniif seen maatii artist Elemo Alii qabadhee gama keessan dhufeera. Lensa Elemo Aliitiif Ibsa Elemo Alii artist Elemo waliin. Osoon gama sagantaa sanaatiin darbin dura qulqullina viidiyoof sagalee isaanii wajjin godhatatti durseen dhiifama isin gaafachuu barbaada na of galchaa. Haajiitu ture godaa keenya haajii maqaa isaanii na'u. Haajiin ijoollee baay'ee qabu maallaqas qabu. Haajiin akkuma baankii kana baankiin dhalmaataa wajjin horii namaa liqeessa. Haajiin garuu ijoolleen biyya akka seen rakkanneef horii liqeessanii fi ijoolleen ittiin bunas dammas nagaddee akkasiin deebistu yeroo bona horii kennuu fi kaa'anii gurbaa tokko horii liqeessaniif. Gurbaan hojii hojjetee horii haajii kana deebisuu mannaa baqate jala. Haajiin eeganii dadhabanii kaa'anii mana gurbaa dhaqan. Gaafa dhaqanii manni cufame maanguddoon biyyaa maanguddummaarra mana keessa jiru. Haajiin dhiisanii manatti deebi'an. Boris hin naqan. Kanuma ta'e sadaffaas hin naqan kanuma ta'e jedhan haajiin maali mootummaa galagalchuuf moo maali jarri kun maanguddummaan isaanii hin baay'ate jedhanii balbaluma dhiibanii ol galan maali jara keenyaa maal irratannaan haajii nooraa jaarsa biyyaa isin barbaannee isin dhabne iyyuu mee taa'ame jedhanii haajiis teessisan tolee maaltu maal ta'e jedhan haajiin haajii jedhan nami lafa ilaala haajii jedhan ennaan horii furachuu dhaqan haajiin gurbaarra hajii jedhan ennaan rakkinatu mudate ennaan maali rakkinni jedhan kunoo mucaa argate mucaan immoo xiqqoo isan fakkaanne gurbaa ollaa fakkaate kanaaf mucaa koo miti addaan na baasaa jedheetu maanguddummaan waamee mee akkam jettu haajii isinii ennaan jedhanii afaan qabatanii maali salphinnan mana ga'uu jedhan namni hundumtuun ija babaasee hajii keessa dal maal ennaan ani bukoon kun hundumaan bakkee jiraachuusaa mana koo duwwaadha se'een qabadhee jiraachuu idaa kun manuma nama hundumaa keessa jira mana koo keessas kanumatu jira maali nagartanii kadiriin na fakkaataa jedhan maali nagartanii caalaan na fakkaataa jedhan caaltuun na fakkaatti abaluun fakkaattu jedhanii maqaa ijoollee isaanii hundumaa lafa tolanii salphina kanan baadhee ta'a ammana koo duwwaan se'e idaa mana hundumaa jira jedhanii walitti araarsanii galan. Shalayin talaasayo si fuule na reebanii si fuule na dhaananii yeroo beeksi laaganaa'e taltaalee waraaban silaaduu na waalamnaa'e qophuultii ijaaranaa'e. Chachabe agarado, shake gomado, wanina argineef marata. Tajabe agarako, surane jashe korsami, miloshe na weera sai, dama magago, mushe dandi maltumi, yaniko she
geessaayi yaadni koo sheekaa geessaayi. Akiiftuu hiddaa machaara deebaa lafaa fuuti ijoolleen deebaa lafaa fuuti ijoolleen achiittuu sittaa marmaara achiittuu sittaa marmaara ergaa maqaa fuutiin oollee ergaa maqaa fuutiin oollee bakkaaree nuguu sagaara dubartii mooyyee gadaate dubartii mooyyee gadaate sosoobiin nuguu bacaala sosoobiin nuguu bacaala nulaachuu ijoollee maraate nulaachuu ijoollee maraate. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show sagantaa Qaanqee Show hedduun keessan baay'ee gammaddanii barumsa baay'ee irraa baranne kanneen nuun jechaa nu barreessaa jirtan biyya keessaa biyyoota ollaa biyya addunyaarraa hedduu keessan argaa jirra. Gaafa nu barreessitan waan nu barreessitaniif deebii gaafa isin dhawwannu yaadi keessan nu biratti tuffatameetu hin taane yeroo nutti hanqachuurraa waan ta'eef gamanumaan nuuf kalchaa isiniin jenna. Kanneen uummata Oromootiif yaada gaariin qaba dubbachuu ergaa koo dabarfachuun barbaada jettan nu qunnama. Yeroo hundumaa ulaan isiniif banaadha. Kottaa uummata keessatti dubbadhaa. Qaanqeen Show eenyuuf iyyuu kan illoonne uummata Oromoof Oromummaa keessatti kan hojjetu miidiyaa addaati. Qaanqeen Show kan keessan kan kooti kan hunda keenyaati. Gargar ba'uu dida sabni koo tokkummaa kan biraa hin jiru abbaan biyyaanumaa. Ebla akaba karaan qabsoo dheeraa irra aanu feenya shira diinaa maraa irra aanu feenya shira diinaa maraa tokkummaadhaan kaane qabsoota bobaanu dhaalota nu booda gabrumaan naaltimnu irri qabsoo hunda tokkummaan jabeessa harroota tokkummaa of keessaa balleessa harroota tokkummaa of keessaa balleessa. Warugaa salphannee yommuu jiru teenya maraa tokkummaa mucaaf numee tokkummaadhaan adaraa. Warugaa salphannee yommuu jiru teenya maraa tokkummaa mucaaf numee tokkummaadhaan adaraa. Akka galma geessu Balmaan bilisumma akka galma geessu Balmaan bilisumma akka galma geessu Balmaan bilisumma akka galma geessu akka galma geessu bikka jirtan mara Tokkummaa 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 jabeessu bikka jirtan mara Tokkummaa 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 jabeessu hirisa ilaan gogromsu danda'e qofasa numa faffacaase gurmusa cimsata numa faffacaase gurmusa cimsata yeroo kee marsanii qawwee hiikachiisuun baakatu lammii kee biyya yuutta jeesuun dansi kodani
Duumessi buubuun sun ni darba lammii koo guyyaan dukkanaa kun ni darba lammii koo guyyaan dukkanaa kun. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota Qaanqee Show Yooyyaa nageenyi badhaadhaa jennee irraa har'a akkuma torban darbe waadaa isiniif galee namoota sadiin keessummaa qabadhee dhufa jedheen ture. Nama sadii keessaa tokko yeroo fi fuula kaameeraa waan saalfattee fi keessummoota lama qaba. Asuma jirti garuu waldaa jiru. Keessummoonni koo har'aa maatii artist Elemo waliiti. Eenyummaa isaaniiyyuu wal isin barsiisuu gama keessummoota kootitti turtii gaarii. Ashama harka fuunee akkam jirtu nagaa fayyaadha. Kun Elemo waliiti. Ashama abu ani akkana ni beeku ani ibsana jaanii abbaa kiyyaa wajjin jira sababa kiyyaa akkamuu wajjin jiraanne kalaa sooruu fi akkami. Artist Elemo waliiti akkasumas ilma isaa Ibsaadha. Lensaanis asuma jirti. Studio Qaanqee Show tarra dhufanii Gaafi deebii gabaabtuu waliin gochuudhaaf sababiin har'a sagantaa kana qopheessine ijoolleen Elemoo magaalaa biraarraa keessummaa nu daawwachuu waan dhufaniif akkasumas daawwattoota Qaanqee Show wajjin wal baruudhaa fi gama keessan fidee dhufe. Ibsa ati Elemoodhaaf kan jalqabaati moo meeqaffaadha? Tikeeshoon har'a duumessa Oromoo like tikeessite angala hundoo ino dhiifama. Rakkoo meeqeessaadha. Ati Kan sadeessaati. Kajoollee? Doosaa. Yani saddeessana jaallee. First boy, you know? afaan Oromoo dubbadhu xixiqqoo isa rakkisa malee afaan Oromoo dhiifama Oromoo kiyya hedduu gaarii miti bara Oromoo onni kiyya keessa jira kanumatti dhiisna. Mee sirboota sirba amma Elemoo yeroo baay'ee interview gochaan ture sirra suutaan haasa'a sirboota ati sirbite keessaa CE Elemoodhaa fi Lensa wajjin kan sirbitan sanarraa yoo jette eenyummaa kee sirba sanaan argiin daawwattoota keenyatti mul'ise booda wal dubbifnaa mee sirba sanarraa waa jedhe. Sirba kan nuti wajji goone. Sanitti Torontoti goone Gaafi san Elemoon CD isaa baasu ture sunnitillee supportii goonuu feene so wallee san baasnee akka faamiliitti wajji goonetti akkana kana jechuudha. Xiqqoo sirraa picharraa jetta. Never changed jedhee CD Elemootti dhiise gubbara keenya akkami ture. See, I will never change. I always been the same. I represent my people, the glory and the pain. Felt me, I never changed. I ain't never changed. I always been the same. I represent my people, the glory and the pain. They yelling nose up. I say the same. O's up, baby. Erbun kalese nengeteru Fedi sabakia hamangel mangeyu Fedi sabakia hamangel mangeyu Fedi sabakia hamangel mangeyu I never change, always been the same. I represent my people, the glory and the pain. The yellow nose up, I say the same. O's up, baby. Yeah. Now here's a big shout to Isku. Your talent complements in mine. Together we was invincible. Love for the talent, respect for the principle. How music bring together same people that got different views. Arguing is easy, separating's critical. Over the small things, but hatred makes you miserable. Ibsa the light, I make the dark visible. The name define itself, my actions make it physical. I lived a hard life but made it through the ridicule. Almost give it all up but looked into the bigger view. Now there's gonna be a lot of rappers but they isn't you. And where would we be if dreaming's what we didn't do? My family mean the world eternal but it's lyrical. My baby girl arrived a lonely time that I was lost for words. I think about if we connected and we all emerge indigenous. Our name will fly beautiful like hummingbirds. I ain't never changed, always been the same. I represent my people, the glory and the pain. They yelling nose up, I say the same. O's up, baby. Erbun kalese nengeteru Fedi sabakia hamangel mangeyu Fedi sabakia hamangel mangeyu Fedi sabakia hamangel mangeyu
I never change, always been the same. I represent my people, the glory and the pain. They yelling nose up, I say the same. O's up, baby. Erbuun kaleessee nengeettaru fedhii saba kiyyaa hammaan galmaan gayu fedhii saba kiyyaa hammaan galmaan gayu. Daawwattoota keenya wallee kanatti akka bohaartan abdii guddaa qabna. Elemo baga gammadde gaa. Baga waliinuu gabbanna. Isin lamman keessaa eeyyoota hangafa? Isaatu hangafa. Elmo fi Abba mo Beleza. Maybe you guys know. Maybe basu sab hindi de. May akkam ture grandparent Elemo wajjini gaafa wala qabda. Itti gammadde? Akka ajaa'iba gaa gubbuu family arkitu ni gammata miti so as dhufneeti supporti filaalu fi amma as jira gaa obboleessa keenya abtamu wajji gaa kanuma waaqatu grandparent jenna gaa. Sirba yeroo baay'ee fi sirbinati. Sirba long time sirbine maaliif? Long time. Kanuma Gaafi, that's a good question. Question I got it. Mbeko ani music no man khataba but just take show going for day fi jolle dalle take show narra da absi se but amalle take show bod music ni dufa amalle numo jara so inshallah take show bod ni arkitan ma antaka meesha musikan tabatta meesha ni taba do ani just no man khataba ani khatabu wan kanin jala do more than anything and the music waji dufega abba ka music goro ture so sanif wan fa oromo fi wana kanati khanin jala de because wan designer ke take show ture so sirboota kee hedduu suma barreessame sirboota kee hedduu sikkataba majority yeah obboleetti tiyallee waan nagargaate wajji waan hedduu but majority ni kataben jira akkam gara fuula duraatti afaan oromoo sirbuudhaaf qophoofte afaan oromootiin sirbuuf qophoofte ammallee oromoo kachalatti dubbisu qabna duratti oromoo baranneeti booda wallee keessisan Elemo wajjin akkam walitti dhufeenya keessan mee akka abbaati moo akka hiriyaati moo akkam amma kalaas guddanne gaa ijoollee qabnaa fi waan kana so a little bit more akka abbaa fi ilmoo but at the same time akka saabile ta'uu dandeenya amma akka hiriyaati akka hiriyaa anillee irraa deera amma so you know kabira daawwannaan keessan Grand Prix sagantaa tokkotu jira jedhamee Elemo ati immoo memoor achirraa yoo ijoolleen amma yeroo dheeraaf sibiran dhufnetti egaa gurguddatanii hundumti isaanii mana ijaaratanii jiru. Amma lamman isaanii garuu as sibira dhufanii jiru. Waa'ee sanarraa yoo ibsite tokkooti. Wanni isaa hedduu gammachuu guddootu na dhageema. Ijoolleen dhuftee na laaltee walirraa yaada waan jiru haala jiru jireenya fuulduraatii fi kan dabrillee waliin teenyee haasa'u irratti galata guddaa qabanii galatoomaa baga dhuftanii laaltanii gammachuu guddootu na dhageema. Baganaa jiraatanii jaan akkumaan duraan ballama seenetti ballama suniin bikkaan ga'ee qalbii tiyyatan gakkaa'ee ifis waanin je'e sun bikkaan galmaan ga'uu barbaade isuma sun irraa egaa isaan illeen qoodana wajjin fudhachuudhaaf as dhufanii dalagaa isiniin qaba biizinesa guddaallee jechuun danda'u biizinesa xiqqashaadha. Isa sun dhiisee deemuun xiqqasha waan ulfaataa ta'e akka isaan na cinaa dhaabbatanii na gargaaru irratti illee waliin haasofne akkasitti isaanis as jiranii ani immoo karaa bu'uudhaaf yoo rabbi jedhe Torontoo irraa hin jalqabaa jechuudha. Torontoo Abriil 15tti qophiidhaatu jira. Qophii sun irratti anaa fi artistoonni biraatis ni jiranii. Muktaar Adeeroollee ni hojii jira. Warreen biraatis waliin nu cinaa dhaabbatanii nu gargaaran ni jiru. Akkasitti gaggeessinaa jechuudha. Akkasumatti egaa gabbuunee Ingilaandittis guyyaa 22 gaafa 29 Oslootti gaafa 29 Oslootti gaafa May 13 wanniidha Sweden akkasumatti May 20tti wanniidha Holland na fakkaata kanneen biraa immoo qophaa'aati jira jechuudha. Sun exactly guyyaallee isinitti himuu hin danda'u garuu kanuma boodatti gaatti dhufa. So imalli kee amma gaafa 15 irraa
eegala asuma Kanaadaa kana keessatti Sirri. amma waa'ee deebisa kee kana yeroo deemtu kana amma meeqa akka deemte waan hin beeknee fi bizinesii asitti jiru kana ijoolleen akka isaan bakka bu'anii si hordofanii fi isaan as dhufanii jiru. Milkaa'ina bareedaa siif hawwina bakka deemte dhumaatti yaadaanis si uumaa wajjin jirra jabaadhu siin jenna. Gidduu kanatti immoo waa'ee aartii irraa isaanii wajjin wanti asitti hojjettu jira. Yaadaa fi gaawwanni isaa bu'uura hidda keenya keessa waan jiru jecha dhaalmeewwan walirraa dhaalaa deemna. Haga waliin jirru waa jechuun dhiifa. Nama jettu. Numa jenna. Waggaa 16 moo waggaa 10 wal gannaa dhamanii waggaa 16 yeroo biyya kana jalqaba. Sirri. Ergasii kaanee akkuma maatiiti. Akkuma faamiliiti. Akkuma nama tokkooti maal. Walumaan jirra magaalaa guddoo irraa xiqqootti walumaan gallee. Ibsa abbaa ijoollee meeqa taphate? Amma ijoollee sadii qaba gaama. Sadii qabda. Mee gurguddatanii? Guddachuun jira gaama ammata 6 ammata 4 fi ammata 3. Muuziqaa Oromoo irratti garuu dudduubatti xiqqoosee akka duraanii mul'achaa jirtu Ozaappiin Ordona kana. Ozaappiin xiqqeessoo qabbanaa'aa gaama. Qabbanaa'ee. Yoo wisna ammas. Waan guddaa sirraa eegaa ture maaliif ati nama afaan biyya kanaatiin wallistaa kennaa addaas qabda. Kennaa kee kana garuu karaatti hidhaa dhaabbattee atiif Iskindar waliin hojjechaa turtan booddanatti lamman keessan hin qabbanooftan. Iskindar waan hedduu naaf godhetu because ani huguu to be honest xiqqeessoo Ingilizii fi Oromoo wajjin mixing godha. You understand but huguu nuti eegallee ani that time just Alberta dhufeetiin and then I felt like identify gurun fedha nama khiyya waji and we music was like the best way because namni khabiyara dhufanii as dhufanii ijoollee as guddatanii as dhufanii so wajuma jiraanna but different life but the same struggle basically keessa jira so sanity music waji namni fide bring people together anillee afaan Oromoo music keessa baradhe miti so walle goreetiin booda guun dhigee okay kharam beeka ma khanam beeka so akanati it's like a therapy namni good again because any music guru one akabakhe is not about malaka if you want to kana just namni or khaasu fene namni pride your pride ugu silarani ugu Oromo jette namni ati Oromo because nama hedu biya kanati ugu gudanne ani nimbenega Oromo ani Oromo gudadde so achiti nama Oromo hedu ninjiru so ugu silarani habasi jani mo Ethiopian it's not bad namni because they want you to be like them but nuti identity ni kamna so jechunga whatever I can do music kana waji ha English namni barsiisu fi wana kana sanifa kana gore nugu scandal dufe isalle yada the same thing kabachu ture but different point of view biyara so good dufe waji khanye it made sense so namni yo degeni yo jalatni if you enjoy the music galatom yadu daawwattoota keenya sirba Iskindar Adam Harunii fi sirba Ibsaan isin afeera Oromummaan dhiiga keenya lafee keenya. Oromummaan dhiiga keenya lafee keenya beeki wal hameessuun wal hameessuun humaan fiddu beeki wal jabeessi wal barbaadi keetumaa tukeeti ni laalu chanyumaa ni laalu kusumaa ni laalu biyumaa wali feenu tokkomaa wal barbaadnu bilisummaa wali feenu tokkomaa wal barbaadnu bilisummaa Oromiyaa. As I walk through a sight dreaming countries that I never seen, I die for you. Oromia, I die for you. I'm loyal, but never see my soul. Writing's my life, so please let me rhyme for you. No one man can bring the change. It takes the unity of people that be feeling the same. I'm on the whole new songs that be living in vain. I want the whole world speaking my name. Something about the fame that I can't explain. Thoughts in my brain, thinking we can bring a new day. Through all the mayhem, freedom to our Oromia, be a tenya, hide a tenya, behi. Oromumman, liga kenya, lefetenya, behi. Wal magesun, wal almesun, human fidu, behi. Wal jabesi, wal barbadi, ketuma, tuketi. Nilalu shanyuma, nilalu kusuma, nilalu biyuma, wal fenu, tokoma, wal barbadu, bilisuma, wal fenu, tokoma, wal barbadu, bilisuma, Oromia. As I walk through the shadows of life, at the age of 17, I happen to write over
what it is in me. Grew up passionate life, I got words of wisdom. My family, I wanna be with them. Never get to see them, but I desperately miss them. Music is my heart, so that's the part I give them. What hurts me inside is that you rather choose a try. You say you want freedom, but that's a lie. If you forget about the ones that died, why do you live? Maybe you need to start thinking for your kids. God blesses those that respect each other. So you loud on the mayhem, you still my brother. Or me and be a tenya, ada tenya, behi. Or woman, be a tenya, le be tenya, behi. Isin malee, to be honest with you, who egalle confidence fi no nibeta kajiru like wanta ka guru fete namni ka support si wajuma jira from the beginning. Lensa malee ozapi kana len injiru no jechu fera so Lensa obboleetti isaa jechaa jira. Leensaan xiqqoo ishee saalfatteerti amma akkuma isaan taane qabnee finnee as keenyee isin dubbisti. Haasaa baay'ee waan saalfattuuf. Leensaa finnama. I never change, always been the same. I represent my people, the glory and the pain. They yellow nose up, I say the same. O's up, baby. Yeah. Now here's a big shout to Isku. Your talent complements in mine. Together we was invincible. Love for the talent, respect for the principle. Have music bring together same people that got different views. Arguing is easy, separating's critical. Over the small things, but hatred makes you miserable. Ibsa the light, I make the dark visible. The name define itself, my actions make it physical. I lived a hard life but made it through the ridicule. Almost give it all up but looked into the bigger view. Now there's gonna be a lot of rappers but they isn't you. And where would we be if dreaming's what we didn't do? My family mean the world eternal but it's lyrical. My baby girl arrived a lonely time that I was lost for words. I think about if we connected and we all emerge indigenous. A name will fly beautiful like hummingbirds. I ain't never changed, always been the same. I represent my people, the glory and the pain. They yelling nose up. Lensa baga nagaan dhufte mee wal dubbisi. Thank you. Hello, akkam jirtan nagaa fayyaa. My name is Lensa. Hayya. Xiqqoo saalfatti wanta taateef amma numarraa jenna sirba see keessaa amma tokko sana feerra sirba see ga nama goote sana jechuudha. Leensaa hin dhiifna guyyaa biraan dubbadhaa gaafanii akka obboleessa koo akka abbaa kootti hojjedheette egaa ibsaan waa'ee ishee dubbateera. Leensa fayyaa ta'ii hedduu si galateeffannaa. Leensa gaaffii baay'ee nan gaafatinaan jettee waadaa walii gallee jirra. Leensaan garuu biyya deemtee turte sababii isheen biyyatti deemtee gaafatte biyya maaliif deemtee turte? Ani egaa schoola wanta collegetti social working fudhachuu ture. So akkasitti last semester keeyyama sharraa international placement approve na godhaniiti. Akkasitti karaa biyyaa dhaqee baatii sadii fi cinachii taayetiin wanta organization Oromoo wajjiniin dalagu ture. Akkasitti maal fa'aa hojjette biyyatti? Amma warra yatiimaa fi warra studentii fa'aa waan hin qabaanne gargaarsa argachuu jira. Kanaas dhaqeetiin laala jeetiin anis karaa kanaan hoggaan deebi'oonis waan hin danda'anis gargaareetii jee achi dhaqeen and yeah wow it's very hard to do an interview. Biyyattis movie takka daleene ture. Sanaa maybe amata kana keessa bahuun ooltu. Hin lakkifamne? Ganaan. Asitti garuu sirba tokko jettee turte Filiippii Afaan Oromoo. Mee achirraa sirbicharraa xiqqoo yoo daawwattoota keenyaaf jettee? Orgaan kee haalalaayeen bareedaanis ufamaan fagaatullee abshisiif hin dhufa. Namni wal jaalate ana bisi qofanii yaada keetiin waa hira beekuufa. Orgaan kee haalalaayeen bareedaanis ufamaan fagaatullee abshisiif hin dhufa. Lameen wal jaalate anaafisi qofanii yaada keetiin waa hira beekuufa. Such a love but the love of Oromia. Love like a beauty in the order. Support not looking for support too. Had to believe but dreams do come true. What made me? It made you. So please don't speak if it ain't true. Cause I don't know who else if it ain't you.
on truth and being faithful. The type of love that picks you up to raise you. You ain't gotta worry cause I got you. How I write it and I feel it is the same too. They don't understand me but I get you. Just know together anything we can get through. Get through. Get through. Ibsaan immoo sila waa'ee kee haasaa ture WhatsApp irratti isheen nu gargaaraa ture jedhee maaliin gargaaraa turte isaaniin yeroo sanatti barreessaaf moo viidiyoo hojjettaaf moo? Ani odoo WhatsApp hin baane Ibsaan raappii wallee kana fa'aa katabu ture. Oguni kanaan godhu fedha jeeti supportii I was #1 fan. So akkasitti karaa Oromoo kanaa soguu dhufe I was very happy. I always wanted to do something. So when they started, we opened the organization. It didn't go too far, but we did what we could at that time. That was my part at that time. Gara fuulduraatti itti fuftamoo akkuma kanatti dhaabdamas atis artii irraa booddana hedduu jechuun isaaniin gargaaraan jirtu kiliipii tokko tokko kan kee irratti argaan jira kan kee garuu WhatsApp kana ijoollee walitti qabdamoo amma WhatsApp Torontotti achi dhiisne eegaan biyya dhaqe kana we started to open an organization here to help back home instead of here. Everybody, they have their own life and they went their own way. So we started a new one now, and hopefully the key is back home right now. Ilmi kee isin sirbaa jiran? I have 2. They like music. They like music a lot. Tokko raafii godha. Taanis ni wallisti. Hundi keessan kanillee ijoolleen Elemoo yoo aggees kan Ibsa hundumatti sirbaa jiran. Faamiliidhumaan. Dhiiguma keessa jirti. Dhiiguma keessa jirti. Mee akka mee Elemoo akka faamiliitti isin nama meeqa kan sirba sirbu hedduu jira Raastaan fa'aa jira. Raastaan jira, Jamaalee jira. Ibsa, Lensa, ijoollee isaanii. Warri biyya jirus ni jira. Warri sirban ni jiran. Duriif ammoo ummaan xiyyaa'oo sirbaa turte jechuudha. Jalqaba. Jechuun akkasitti wanniidhaan muuziqaa wajjin osoo hin taane ni jiraame akkuma wanni itti namni kun dandeettii waan qabu jecha biitii wajjin deemuu irratti sirba gaafa yeroo isaaniitti akkas gochaa turan jechuudha. Achumarraa wanni isaa jeenetikaalii achumarraa dhufee na fakkaata. Hayyee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya amma sirba tokko sana feerree walitti deemna. خرف خاصة اتدو قاسة دينا الباسة فنجلة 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 خاصة خرف خاصة اتدو قاسة دينا الباسة أوروميا نيمولا سيمبونا بونا بونا سيمبونا بونا سيمبونا بونا بونا سيمبونا بونا سيمبونا بونا بونا سيمونا أبا قدا خولو أبا قدا جلنكو أبا قدا أنولي أبا قدا خنشوا سنان سنان سيادتي قوتا قوتا دخي وجي سنان سنان سيادتي قوتا قوتا دخي وجي من لك دينا براجا يوم تهم بسه دائما شمر لمي كينيا مرا يوم باتي قرا أدرا أكولي ناركن نخرا إبرا قمنا قمسين إتهرا بكسا بكسا هدتي لكسا والفين خطا عملتي لمي ورقبت سنا يوم دقيتي والله أنوني جالي جالن قوتي لكن جالي سنا أورمو إفيتي يو أرجل نسنا نقافتي إبسا ببالي
dhaamsa waliif dabarsaa mee wal yaadachiisa Oromoonni marti barataa baratu dargaggoo dubartii walumaa galatti haqaanu nu marti harka takka taane hayaanu wal maddi teenya Oromiyaa nu malee maal qabdi ilmaana bagada nu abbaan biyyaatti Fincila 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 khasa harafi khasa iti dukasa dina albasa fincila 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 khasa harafi khasa iti dukasa dina albasa fincila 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 khasa harafi khasa iti dukasa dina albasa Oromiyaa tiyya bardii ni feefiya akkamitti dhusa lakki balaan buusa lakki ijjiniisu sirratti dhiichisu yooni narra usee rabbii nu nan dhiisu Walaga Jimma Boorana keessa hundi isaanii fuudhaa fudhata gaheessa waliif bukkee galaanaas deemu ni argamu bakka kee ara takka taane nuti kaanee lafa ilma namaa dhiisi bineensi yoom rafa ilmi namaa onne waliin ni uumamaa sodaadhaaf irratti nuti hin baafne nama durii miti arra namu ibbarreetti jirra xiqqaa lafi guddaa baadiyyaa magaalaa kan jiru halaala yeroo teenya amma haqaanu nu kaasa inarratti nu babaasa qabaatti albaasa mala baasa Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa wallee amma akka bohaartan abdii guddaan qaba. Amma sadan isaanii immoo wal cinaatti fudhatee dhufeera. Jijjiiraman dhufaa lamaan jalqabne lama kan biraa goone amma immoo sadii isaanii goonee jira. Mee maatii kanarraa maatiin kun maatii qabsaa'ota jedhan itti amanan. Abbaan isaanii Elemoon waggaa dheeraa dura aartii Oromootiin bifa adda addaatiin qabsoo kana keessa nama turedha. Barumsa gurguddaallee irraa baranneerra. Maatii kanarraa ergaa uummata Oromootiif qaban ibsaarraan jalqabaa ibsa ergaa Oromoodhaaf qabdu carraatti kenna. My message to my people and nama Kenya, walajabeesinu, let's stick together, instead of judging each other and one akanati, let's support each other. Supporting, that's the key. Namni walduhu, when you see somebody doing good in our community, support that, Sanama, our problem is not the outside, it's inside. Yonuti walajabeesisne, if we get strong together, namu mutukun dandeni. That's my opinion, my message to nama Kenya. Wajuma hagono, if I see my brother doing good, I'm gonna come to my brother and say, I'm happy you're doing good, So jechunkia support him wal guru kabno, because if we have that, we have the strong. If you have one stick, akana ni chaba miti. But if you have 10 sticks put together and you chaba, who's gonna break it? So the message mo sanmo, ozo. So for me, a lot of the things that I see on social media is politics, people from this region, people from that region. I am not into politics personally. I have one goal, and that is to free the country, for the people to become one. And I don't want to be the 50th, 100th, 20th person that says that, because we've been saying this for years. So hopefully we can actually do it. Action speaks louder than words. So from my part, I don't know about regions. I never grew up with that. In our house, nobody ever taught us about this person is from here and there. So I hope that everyone can use that and just become one and finally do something. Artist Elemo, artist yeroo baay'ee isa dhumaan jedha ergaa qabdu yoo jiraate. Guddoo galatoomii abtaamu silaafuu ijoolleen fixee yoo tokko taanee wal jala deemne qofa bu'aa uummata keenyaafis fiduu dandeenya. Bilisummaa teenyaafis galmaan gahuu dandeenya. Waan jiru kaafte malee isaanii yaanni si baay'ee nallee gammachiisaa isinillee irraa gammaduu hin dhabdanii yoo tokkoomne waa hojjenne wal balaaleeffachuu dhiifne wal qeequu dhiifne abalu kana abalu suniin sun numa diidii malee nu jaartu. Nama taatee if taatee Oromummaa teetiif kaatee hojjennaan namni ni sitti hirmaata, si cinaa dhaabbata, si gargaara. Teessee waa qeequun, waa balfuun ifuma tuffachiifti. Ifumaaf gad deemta malee bu'aa lubbuu keetii fi namaafillee godhuu irratti hir'inaatu argama. Yaanni kiyya guddaan kana namuu bakka jirutti waan sabaa tolu waa hojjetu wal qeequu fi wal dura dhaabbachuu dhiifnee akkamitti waloodhaan waa hojjechuu dandeenya. Xurree jiruun namuu waan isaa hojjetu galatoomaa waan nu dhageeffataniif.
Mee akka maatiitti gaa namni bakka hojjetutti, bakka deemutti, bakka qabsaa'utti, bakka rafutti, bakka jiraatutti mudannoo hin dhabu. Mudannoo isin akka maatiitti waliin qabdan maaltu jira? Haya, jo takka ni qaba. Anaati malake, anaata isaanii gaafa ijoollee irraa wani ni yaadadhu. Isaan lachuutu xiqqoodha amatumaa fi wayii. Egaa haati yeroo takkallee isaan kana tajaajiluu irraa gad hin teenye qaama dhiitii fi ni agartii leensaanis ibsaa ni agartii. Leensaa turre guddoodha ibsaarraa. Akkuma haadhaattiin irraa dhiqa jetteeti mucaa fuutee bakka qaama irraa dhiqan gaageessitee jaafeksii huccuutti miican kana fuutee saabuna seetee barakiinaa'ee. Itti nahitee akka gandi hundi ceehee bishaaniin waamee kan salliitame gatti gurre bishaan. Eessatti kun? Riyaad Suudi Arabiyaa. Ibsa akkamitti ilaalta? Akka yaadu I think isin wanni TV ilaalu turte cooking show ture yoo ta'u cookie goru ture nigaa. So isin ilaalte gaa mucaa kana cookie haa ta'u. Na buutee salliita waan hunda nu bira darbitee adillee goo amiti ijoollee so akkanumatti jalan deeme. So alhamdulillah guyyaa sun maybe oozab hin jiru gaarraa yoo dubbii qabna. Joki keessanii maamalee xiyyaanatti ni hayya. Anke jira kan keessa. When Ibsa was young, he used to play with this yo-yo. Showii tokko ture ijoollee hawalloodhaan kana. Akkasiin taa'ee he took this yo-yo san fuudhee nama dhawe. Namni san dhufaniiti hulaa keessan gad dhawaniiti mucaa keessan baasaa jedhan. Ibsaa gaa ni sodaatama. Ummatiyaatu gabbee kunoo warra jaartii haatii micoodha wajjirarte. Eega san booda wallolaniiti abbaa itti himan. Dhufanii itti himaniiti afle kana fuudhee itti dhaqeef qaan. Elemoon? Elemoon, yeah. And then what happened after that? So akka turre beektu waan godhanii darsan akkana godhanii skoolan ture bulii na godhu ture ani ijoollee xiqqishoo mooraa guddoo qabaachuun ture ni beekta. So nga dhufaniiti every day bulii na godhanii moora deemuu fedha akkana na eeganii gaa dala guddoo takka lama. So guyyaa takka deemeetiin yoo xiyya fuudhee gaa na dhiisin jee na dhiisuun hin feene. Yoo san fuudhee yoo akkana booree bash mataa takkaan tumee kaanis achitti mana deemanii umma isaa fidanii gama. Umma isaanii irra guddoo dhufaniitii mana naaf godhanii umma xiyya bunte gaa iyyuu eegala nama mukatti akkana nu godhe kana. So isaanii faayitii godhu fena umma xiyya wajji. So isiin laate laansan aboo ulee na fidi isiin maal beekti gaa. Ablee naa kanni jettee. Ablee naa kanni jetteeti. Maal jaanii ni wanti the wooden spoon. Spoonii kan deegaa ulee kan nutumti Karaa na bal'aa muka. Kam ittootti hojjetan. Hamu kaanitti kan sodaadhee. Akkasitti dubbiin hin taane gaa booda Elemoo fa'aa dhufanii kalaas mana isaanii deeman gaa isaa fi adeeroo takka gosa yoo jaanii deemaniitti gaa mana dufuun hin fene gaa. So isaanii mana jala dhaqan. Barbaadan tumura. Mana keessa naari. Ableedhaan. Mana ol seenee mana keessa ceehanii gaajate faranjii. Ani haaree baatii lama kan haaree galu. Biyya suniif haaree. Ilmaan si jalatti waggaa akkana godhan kan gootara. Baay'ee nama rakkachiisa. Mee sagantaa keenya raawwanna ibsaan sirba kee keessaa tokko. Will I live or will I die? Will I fall or will I rise? Will I be loved or be despised? When I stand, will you ride or was the plan to go and hide? I do it if I had the soul survive. Yo, what's life if your soul just dies? I can't smell and know my people cry. Do I need to explain? It's the pain in my heart for my blood. I chose this path. When I spit it on the beat, feel the wrath. Mine will repeat when I see the past. The questions that I ask don't relate to class. I ain't doing it for me, the rest of the pack. Yo, they all would agree that it's more than rap. United we stand, divided we fall. But if I can't have my land, then I don't want it at all. You could burn to the ground how you treated me wrong. If it don't sound nice, well, you ain't neither. You laugh behind my back and then expect me to greet you. Underneath the grass lies the ugliest creature. And when you talking about rights, it ain't democracy neither. Will I live or will I die? Will I fall or will I rise?
Will I be loved or be despised? When I stand, will you ride? Or is the plan to go and hide? I do it if I have to soul survive. Yo, what's life if your soul just dies? I can't smell and know my people cry. Do I need to explain? It's the pain in my heart. For my blood, I chose this path. When I spit it on the beat, feel the wrath. Mine will repeat when I see the past. The questions that I ask don't relate to class. I ain't doing it for me, the rest of the pack. Yo, they all would agree that it's more than rap. United we stand, divided we fall. But if I can't have my land, then I don't want it at all. You could burn to the ground how you treated me wrong. If it don't sound nice, well you ain't either. You laugh behind my back and then expect me to greet ya. Underneath the grass lies the ugliest creature. And when you ain't got rights, it ain't democracy neither. Screaming for the truth, now you dead in your grave. Forever denied, you tried and I'm sorry you died. Will I live or will I die? Will I fall or will I rise? Will I be loved or be despised? When I stand, will you ride? Or is the plan to go and hide? No, I do it if I have to soul survive. Yo, what's life if your soul just dies? I can't smell and know my people cry. More than the flow, if you only listen, I represent the O from the gutter system. A century ago, when life was peaceful, before the colonization of all this evil. European forces, Abyssinian people. Menelik II, the first intruder. King after king, but no honorable ruler. All lost power, in time we're goners. Still from the fact, but the truth is stronger. After all the killing, we still enormous. The true glory coming is around the corner. So don't worry, child, put the stress on my shoulders. If they took away your father, I'd be your soldier. Your sister, your brother, uncle or auntie, your dearest mother, the whole of your family. Can't be there physically, but the lyrics they can't teach. Will I live or will I die? Will I fall or will I rise? Will I be loved or be despised? When I stand, will you ride? Or is the plan to go and hide? No, I do it if I have to soul survive. Yo, what's life if your soul just dies? I can't smell and know my people cry. Attention, please. Who cares if I don't get a Grammy? As long as the rest of the world understand me. The game made only for profit, but I couldn't adopt it. Never barely claim, but I'm the real capital profit. Create a real buzz without paying for artists. My words are logic, most rap words are garbage. I don't regret nothing I'm talking. It's conscious, but they say speak with caution. Why? To defeat my coffin. It's so North American to fear the obvious and brush away what's hidden to the back of the closet. It's really what a shame, all the same responses. Coming back again, it's seen too often. Sell away your pride at the daily auction. Once gone twice, but that's your life. Then you look at me and act up like I was wronging. Will I live or will I die? Will I fall or will I rise? Will I be loved or be despised? When I stand, will you ride? Or is the plan to go and hide? No, I do it if I have to soul survive. Yo, what's life if your soul just dies? I can't smell and know my people cry. Hedduu galatooma, hedduun isin galateeffadhaa. Sagantaa gabaabduu waliin godhanne gara galatoomii kaas nu invite nu goote mana keetiitti galatoomii hedduu yaa. Ulfaadhaa fayyaa ta'e. Ayyee. Galatooma isinis. Ida oneko la sentegara sumaf dipateni yada wisira. Ida oneko la sentegara sumaf dipateni yada wisira. Si jaalachuu qoolaaltee nagartay eegaa meeqamna goota. Si dhabnaan dhufee yaaniina waadaay eegaa meeqamna goota. Naa qalbii cabsee taa'uu nagarta meeqamiin ustee na bira qoota. Sente onne tora sa kubatte nilal jalala nakamudade. Kala garaya bishani kankesa kolisu dagada. Kana raya mimali kana bosi sugarada. Kim na fonso ni jala galame. Dala ki kuruji pika waka. Mele kendi buduka.
nindandayu ayadake akamatayu sirampachu nindandayu ayadake akamatayu Tijalachu kholalte nagartai ega mikana gota Sidamnan dufe yanina wadai ega mikana gota Nagal bitab seta nagarta mekamin ustena bira khota Sente onne tora sa kubatte Milal jalala nakamudadde Kala garaya bishani kan kesa kurisu dagada Kana raya mimali kana bosi sugarada Kim na fonso ni jala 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 ki kuduru jirti kawaka Meme